Tasiijaa yaa ilmaan kiyyaa yaa muraatiruu onnee tiyyaa walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jahayaa walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jahayaa. Tole hayaa abbaa keenyaa meenuudhaan waan faayidaa keenyaa duniyaa fi akhiraa jireenyaa gaarii argachuu dafedhiin teenyaa duniyaa fi akhiraa jireenyaa gaarii argachuu dafedhiin teenyaa. Nyaannee duynee jiraachuu qofaaf rabbi nu uumne jiraachuu qabnaa waan asirratti argamne beeyne rabbi qofa gabbaruu kawaata akkattiin idaane ibaadaa isaaf goona qalbiin jaalanne fudhanne. Rabbi qofa gabbaruu kawaata akkattiin idaane ibaadaa isaaf goona qalbiin jaalanne fudhanne. Rabbiin ibaadaa isaatiif nu uume jecha nu himte osoo nu himte ibaada maal maal fa'a akka taate nama beekuutu rabbi gabbaraa addaan baafate ibaadaa jechuun maali tan rabbiin haqa godhate. Ibaadaa rabbii jechuun salaatumaa fi soomana zakaa kennannee yoo dandeenye maasajjii goona ibaadaa jechuun kunoo nuti akkasitti beeyna ni hafee silaa ibaadaa wanni hin ta'in kana. Ibaadaa jechuun kunoo nuti akkasitti beeyna ni hafee silaa ibaadaa wanni hin ta'in kana. Tasiijaa yaa ilmaan kiyyaa yaa muraatiruu onnee tiyyaa walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jahayaa walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jahayaa. Tole hayaa abbaa keenyaa meenuudhaan waan faayidaa teenyaa duniyaa fi akhiraa jireenyaa gaarii argachuu dafedhiin teenyaa duniyaa fi akhiraa jireenyaa gaarii argachuu dafedhiin teenyaa. Arkaana islaamaa shanan qofaam ibaadaa jechuun qodhaa fi qalmaa hoggaa hajaman rabbii kadhachuun rabbi qofarraa barbaadu gargaarsaa fi dirmachuu badii yoo balleeysine rabbi dhiifama gaafachuu makhluuqa isaa hundarra caalaa rabbi sodaachuu ka sodaa namaa haqarraan gorree dhugaa dubbachuu. Makhluuqa isaa hundarra caalaa rabbi sodaachuu ka sodaa namaa haqarraan gorree dhugaa dubbachuu. Illaan nama waa bareetu sirriin rabbi gabbaraa ibaadaa jechuun kan nuti sehaa turre dura waanuma garree manguddoota warra nu duraarraa ka ooliyootaa fi a'umma gaanfatan rakkoorraa. Ka ooliyootaa fi a'umma gaanfatan rakkoorraa. Jiruun duniyaa hundinuu rakkoo namuun rakkata namuutu rakkoo mudateef barbaadanii furmaata jedhan ooliyoota kanaan rabbittichi dhihaata bara kaasaaniitiin rakkoon teenyaa nurraa hiikkata nama ooliyootaaf tolees boruus shafaa argata azaaba jalaa baanaan rabbiin nuu seenanii magantaa azaaba jalaa baanaan rabbiin nuu seenanii magantaa. Tasiijaa yaa ilmaan kiyyaa yaa muraatiruu onnee tiyyaa walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jahayaa walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jahayaa. Tole hayaa abbaa keenyaa meenuudhaan waan faayidaa teenyaa duniyaa fi akhiraa jireenyaa gaarii argachuu dafedhiin teenyaa duniyaa fi akhiraa jireenyaa gaarii argachuu dafedhiin teenyaa. Rabbiin eega uume ilmaan namaa waliin caalchifne tokko fidhiheesse tokko firraachiin fageessine namuu walqixaa dhiira fi dhalaan erga amane. Awliyaa jechuunis namuma Rabbitti amane. Magantaan qiyaamaan jirtu osoo Rabbiin hayyaman goone. Hayyaman godhuuf Rabbiin nama toohida isaan qabneef. Namni shafa'aa Rasuula harkatus warra tawxiidaa ka shirkii hin qabne. Hayyaman godhuuf Rabbiin nama tawxiida isaan qabneef. Namni shafa'aa Rasuula harkatus warra tawxiidaa ka shirkii hin qabne. Shirkiidha jechuun oo maali kan Rabbiin hin jaalanne, kan isa qabannaan shafa'aa nabiin arganne, tanuu jalaa balleessitu khayrii nuti hojjanne, tazalaalam gootu ibidda keeysa gaafa duune, tazalaalam gootu ibidda keeysa gaafa duune. Shirkiidha jechuun maal fa'a akka taate yoo beeyne, birraa'ina akka ibaadaa teenyaan balleessineef, borus shafa'aa nabiyyi Rabbii san akka hin dhabneef, sababaa shirkii jannata dhabnee akka hin hongoyne, ibaadaa Rabbiif goona shirkiirraa qulqulleeffanne, sababaa shirkii jannata dhabnee akka hin hongoyneef, ibaadaa Rabbiif goone shirkiirraa qulqulleeffanne. Dasiijaa yaa ilmaan kiyyaa, yaa muraatiruu onneetiyyaa, walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jaahayaa. Walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jaahayaa. Tole hayaa yaa abbaa keenyaa, mee nuu dhaami waan faayidaa teenyaa, duniyaa fi akhiraa jireenya gaarii argachuudha fedhiin teenyaa. Duniyaa fi akhiraa jireenya gaarii argachuudha fedhiin teenyaa. Shirkiidha jechuun waan achi fagoo takkan seenaa, ibaadaa Rabbii keessa waa takka namaaf kenninaan, fakkeenyaaf Rabbii wajji ooliyoota faa kadhannaan, barakaa warra Rabbiitiin sifaa tahuu jennaan, qodaa Rasuul faa jettee qaltee nama nyaachifnaan, ooliyaaf qaluu baadhuniin abaarama faa jennaan, warra qabriitichi ol na laalaa jettee sodaannaan, shirkii guddoo keessa jirta tan sirraan baane sheenaan. Warra qabriitichi ol na laalaa jettee sodaannaan, shirkii guddoo keessa jirta tan sirraan baane sheenaan. Ibaadaa jechuun kana qofaami kanaa hubattu. Wani gaggaariin hundi kan Rabbiin keenya jaalatu, jechaa fi hojiirraa dhokattuudhaa fi mul'attuun, firaa fi aalii haadha abbaa'ee fi maxxanfatu, nama wal dhabdeen dursitee fi dhiisa gaafachuun, haasawa toltee fuula kee dasiin nama simatu. Nama wal dhabdeen dursitee fi dhiisa gaafatuun, haasawa toltee fuula kee dasiin nama simatu. Dasiijaa yaa ilmaan kiyyaa, yaa muraatiruu onneetiyyaa, walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jaahayaa. Walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jaahayaa. Tole hayaa yaa abbaa keenyaa, mee nuu dhaami waan faayidaa teenyaa, duniyaa fi akhiraa jireenya gaarii argachuudha fedhiin teenyaa. Duniyaa fi akhiraa jireenya gaarii argachuudha fedhiin teenyaa. Haala gaggaarii Rabbi nurraa jaalatuun si hima. Wanni gaggaariin hundi diin Islaam keessa argama. Dhugaa dubbachuu ka haqarraan gorre sodaa nama. Dhugaa dubbachuuf yoo si cinqanillee obsaatuma. Ka sodaa namaa mataa gadi hin qabanne gabrummaaf, jiraachuu akka Rabbiin si uumeetti bilisummaan. Ka sodaa namaa mataa gadi hin qabanne gabrummaaf, jiraachuu akka Rabbiin si uumeetti bilisummaan. Jiraachuu akka Rabbiin si uumeetti bilisummaan. Dasiijaa yaa ilmaan kiyyaa, yaa muraatiruu onneetiyyaa, walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu nan jaahayaa. Walidhaammannaa dhaamsaa yaa isinii qabu. Nan ja'a hayaa. Tole hayaa yaa abbaa keenyaa, mee nuu dhaami waan faayidaa teenyaa, duniyaa fi akhiraa jireenya gaarii argachuudha fedhiin teenyaa. Duniyaa fi akhiraa jireenya gaarii argachuudha fedhiin teenyaa.